himoota armaan gadii sirrii yoo ta'an dhugaa, sirrii miti yoo ta'an immoo soba jechuun sababa waliin deebisi jedha. Lakkoofsi hundaa qoobxii ta'e, lakkoofsi hundaa qoobxii ta'e. Inni xiqqaa 2 eeyyan dhugaadha. Lakkoofsi qoobxii 2 irraa jalqaba 2, 3, 5, 7 jedhee akkanatti fufa. Tokko hirmaataa tokko qofa qaba. Eeyyan ofii isaatii jechuudha. Dhugaadha. Hirmaataan tokko qofa. Lakkoofsi hundaa lakkoofsa qoobxii fi guutuu ta'e 2 jedha. Lakkoofsi hundaa lakkoofsa hundaa keessaa, tuuta lakkoofsota hundaa keessaa. Qoobxiis guutuus kan ta'e 2. Maaliif? Lakkoofsi qoobxii meeqarraa jalqaba? 2, 3, 5 jedhee itti fufaa miti. Lakkoofsi guutuu hoo 0, 2, 4, 6, 8 jedha. Kanaafuu 2 keessatti hin jirti. 2 kun lakkoofsa guutuus qoobxiis ta'uu dandeessi jechuudha. Lakkoofsi hundaa kan irra guddaa tokko ta'e, kamiyyuu irra guddaa tokko ta'e jechuun 2 irraa kan jalqabu jechuudha. Lakkoofsi hundaa kan irra guddaa tokko ta'e kamiyyuu yoo xiqqaate hirmaataa 2 qaba eeyyan. Fakkeenyaaf 2 yoo fudhattan 1 fi 2, 3 yoo fudhattan 1 fi 3, 5 yoo fudhattan 1 fi 5, 6 yoo fudhattan 1, 2, 3 fi 6. Kanaafuu lakkoofsa hundaa irra guddaa tokko ta'e jechuun 2 irraa jalqaba. Lakkoofsonni 2 irraa jalqaban immoo yoo xiqqaate hirmaattota 2 qofa qabu. 2 qabu. Yoo xiqqaate hirmaattota 2 qabu. Hirmaattonni isaa 2 yoo ta'an immoo lakkoofsa qoobxii jedhamu. Lakkoofsi hundaa 0 fi 1 qoobxiis hammattoos miti. Lakkoofsa hundaa keessatti 0 fi 1 qoobxiis hammattoos miti. Lakkoofsi qoobxii xiqqaan miti. Lakkoofsi qoobxii xiqqaan 2 tokko miti. Tokko qoobxiis kompoozitiis miti. Hirmaataan qoobxii 180 haala kanaan ibsamuu danda'a jedhamee haa hojjennu. 180, 2, 90, 2, 45, 3, 15, 3 ammallee 5. Kanaafuu kana jechuun 2 si'a meeqa jira? 1, 2, 3 hoo 1, 2, 5 hoo si'a 1. Haala kamiin baay'isuu dandeenya kan? 2 baay'isuu 2 baay'isuu 3 baay'isuu 3 baay'isuu 5 jedha. Paawariidhaan barreessine jechuudha. Nama fakkeenyaaf kanneen 2 si'a meeqa jira? Si'a 2 miti? 2 paawarii 2 goona. 3 paawarii 2 fi 5 ta'a jechuudha. Kanaafuu kun sirriidha. Dhugaadha. Kun dhugaadha. Maaliif 2 paawarii 2 jechuun 2 si'a 2 baay'isnaa. 3 paawarii 2 jechuun immoo 3 si'a 2 baay'isnaa jechuudha. Amma fakkeenyaaf 3 paawarii 4 yoo jenne hoo 3 baay'isuu 3 baay'isuu 3 baay'isuu 3 jenne. Lakkoofsota hundaa armaan gadii jedha. Lakkoofsota hundaa armaan gadii qoobxii hammattoo yookiin lachuu miti jechuun barreesse jedha. Lachuu miti tokko, lachuu miti 7 qoobxii 9 hammattoo 17 qoobxii 39 hammattoo 123 hammattoo 3 ni ramam tokko ida'uu 2 ida'uu 3 3 ni rama. Kanaafuu hammattoo kuni hoo 2 ni ramu 3 ni rama miti 3 ni rama 21 3 ni rama. Hammattoo 0 miti lachuu miti. Kuni man tokkeen isaa 2 waan ta'eef maali 2 ni rama. Kuni hoo 2 ni ramu 3 faayilaa yaalaalumi 3 kuni meeqa 3 walitti 1 fi 2 3 11 3 11 irratti 8 19 irratti 9 28 ammoo 3 faaftee malee hin hiramu. Kun 3 hin hiramu 4 fi hin hiramu maaliif 89 4 hin hiramu. Laaluu qabna amma
lakkoofsa torbaafillee hirree laaluu qabna. Torbaaf laaluu qabna. Sagaliif immoo hin hiramu maaliif 28 waan dhufeef 28 ida'amni dijiitota 28 waan dhufeef 28 ammoo sagaliif hin hiramu. Kanaafuu amma kana torbaan yaaluu qabna dura. Torbaan erga yaallee booda ilaalla. Kana ammasitti immoo maal goona? Kuni lamaaf hin hiramu. Sadiifoo 1 0 1 6 fi 6 12 irratti torba 19 sadiif hin hiramu. Kanaafuu lamaaf hin hiramu, sadiif hin hiramu, afuriif hin hiramu, shaniif hin hiramu, jahaaf hin hiramu, torbaaf hin laallaa, saddeetiif immoo dijitii afuriif hin hiramu. Maaliif afuriif erga hin hiramnes saddeetiif hin hiramu. Hiramuu hin danda'u ta'a. Kun amma saddeetiif hin hirama 567 amma kun saddeetiif ni hirama. Meeqa ta'a kun? Torba 56 torba. Kanaafuu torba hafteen isaa 70 ga'ee hafteen isaa 7 ta'a jechuudha. Kanaafuu torbaafillee hin hiramu. Maybe kun lakkoofsa qophii ta'uu danda'a. Mees immoo yaalaan